Gudiin sinii fidee dhufe gama warri jaarsa qabdan jaalallees qabdanii jaarsa keessanis piroofaayilii godhattu gadi baastu jechuudha. Hin oskiina. Jaarsa keessa hin oskiina jaalallee keessanis bor namatti heerumtan hin oskiina maaliifi diyaaspooraan tokko maal godhe seetanii viidiyoo kana yeroo darbe sinii hojjedheera. Haa ta'u malee mucattiin yeroo darbe gadi baatee haasofteetti. Namni sun dhufee akka gogowwamsee maal isa isin hojjedheera waan ta'eef isatti aanuun sin taasisa kana garuu haayilaayitii isaan sinitti himaa dhufee gogowwamsee bakka si fuudhaa manaamin jaarsa erga dirishinoo jedhee maal jireenya dhugaanaa kenni jedhee jeefaan jiraatee mucaan uffataatee jaarsa toon ergiin deebi'ee deemee dhufee yeroo ulfi ji'a ta'u jaarsa ergee yeroo deessu moosifaanan asin ufanan ufa Itoophiyaan ufa du'an jirutti deessa bakka manaan jedhee qadadaatti qadadee hunduma isaa akkan dhufne akkuma hin goonee fi sinitti himeen ture. Mucayyoon sunis dhufte kana miidiyaa irratti haasa'attee yoo xiqqaate mucaa haa guddisu mucaa haa gargaaru ani barumsa keessaanii akkas ta'e barumsa keessaan dhiisee jettee jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii maal amma nan ciise maal beektu nan dadhabe gaa inde taa'ee ilmaan odeessan manta amma kun garuu muudii walitti qabachuu waan ta'eef ciiseen haasa'anis jechuudha. Ciiseen inna diyaaspooraan kun maal godhe seetanii amma mucaan kun miidiyaa irratti gadi baatee waa'ee isaa hin haasofne suuraa isaayyuu hin maxxansine namoonni tokko immoo warri ishees isas ammuma inni wajjin turanitti beekan suuraa maxxansan tiktookii irratti jechuudha viidiyoo kutanii interviewuushi booda namichi kun diyaaspooraan kun ijoollee 5 ol qaba biyya keessa rif jedha kanaaf jaarsi keessa mul'isaan jedhan yookaan namni ufee sinitti falmu jira jechuufan amma dubartoonni inni yeroo biyya dhufu boqonnaa isaatiif bakka akkuma ta'e gara Itoophiyaa yeroo dhufutti hamma boqonnaa qabu sana keessatti dubartoota inni gogowwamsee irraa dhashee 5 oltu argame. Mucattiin naateetu miidiyaa irratti deebite jechuudha. Ijoollee baay'een warri haadha akkas ta'anii dubartoonni sun jechuudha interviewii dhagahanii aranaa fidhiisi suuraa namichaa arganii suuraa namicha sana gaafa arganii namichi sun abbaa mucaa isaaniifis mucayyoo sanaan bilbiladhanii warra miidiyaa sanaatti bilbilanii achi lakkoofsi ishee achi jiramti ishee jara eeyyamsiisanii isheetti bilbilanii nullee akkasii mucaa waggaa meeqaa qabnaa waggaa 8 waggaa 2 waggaa madirishinoo tamasaasaayi jechuudha. Bifa wal fakkaataadhaan mucaa ishee faana kan dhalates jira. Ishee mafaan hiriyaa mucaa ishees jira. Yooma kanayyuu dhufee deebi'ee jedhan. Yeroo ishiin interview himatte keessayyuu namni kun dhufee deebi'e. Bakka meeqannaan ijoollee 5 oltu jira. Garuu isaanii maatte nus akkuma keetti shawwadamni dhufeetu nu baree karaa garaa nu baree sinin fuudhadhe si fuudheen deemadhe piroosesiin si godhadhe asitti bakka faana jijjiraatamti yeroo achi laash jedhee deemu inni jireenya isa dhaabbataa qaba baate. Bilbila isaa immoo kenname bilbila isaa hundumaa cuccufateera bilbila isaa qaqayyarateera namni kun diyaaspooraan kun jechuudha. Akkanatti isaan ji'a tokko hiraftii dhufan yookaan ji'a 2 ji'a 3 biyya isaanii ilaaluu waan barbaadan hojii isaanii hojjetachuu dhufanii fi ijoollee keenya akkanatti baballeessu jechuudha. Warri tokko jiru warumti seera qabeessa jiru warri akkana ijoollee jireenya isaanii callam godhanii dukkaneessanis jiru dhugaa waaqaa jechuudha. Na mucayyoon sun maaltu sitti dhaga'ama renna namni akkasii abbaa mucaa koo ta'uutu na gaddisiise. Namni akka kana abbaa mucaa koo ta'uun baay'ee na gaddisiise. Baay'ee natti dhaga'ama. Amma mucaa kootiin abbaan kee nama akkamitiin jedheen itti hima.
nama ijoollee hamma kana qabu. Sagaafa mudannoo ishee mudateerra erga kana dhageesseeti kan isheen boosse mucattiin jechuudha mucattiin. Erga kana dhageesse baay'ee tokko gaddite. Akkasiin eegne qaasheen nama kana akka kanatti eegne. Innaa maaliif jedhee maaliif kana isiniif deebi'tu jaarsa keessa hin oskiina. Ela duuba jaalallee keessanii kan jaarsa keessanii waajiraachuu danda'a. Ammatu Facebook irrattis ta'e karaa barbaade dhiira tokko maxxansitanii dhiirri tokko iddoo meeqatti argama iddoo meeqatti maxxanfama suuraan nama tokko riidiidha kun iddoo meeqa jajjane suuraan isaa iddoo meeqara hundumtuutu profaayilii godhate dhiirri tokko iddoo 4-3tti argamuunsa kun irgixeenyaa ta'e waan isinitti mul'atu riili dhiira tokko 3 taatanii walitti qabaachuun keessanii oolu. Jana iddoo meeqa jana asis jana tis jana si biratti kan kee bichaa fakkaatu ishee sana biratti kan ishee bichaa fakkaatu gaafa wayi itooti wanti barbaade haadhuu jettee karaa miidiyaa kee hundarraanii godhatte TikTok irraanis Facebook idhaanis karaa hundumaa godhatte namni dhufe namni kun maal keetti siin jedhu hin dhabamu taa ilaali. Kana immoo cheekii gochuu qabdu. Maaliif jireenya keessanii fettanii borumtaa keessanii fettanii cheekii gochuu qabdu. Nama asiis achiis nyaatu gidduutti situ nyaatama. Ati nyaatamta jechuudha. Inni dhugaadhaan itoo hin taane fayyadamaara. Ishee sanas gowwomsaara, sinis gowwomsaara. Ati garuu dhugaadha seete jireenya kee, maalii kee, borii kee, hunda kee isarra keessee deemta ta'a. Isarra keessee deemte ta'a. Garuu hin nyaatamta. Kanaafiyyuu naafi asofsiisan jira baran qalladdu asumaan isiniin asofsiisa naafis nan asofsiisa innaa akka kana fakkeenya kana kan isinii fidee fi dhuguma borwaanni isinirra gahuu danda'udha kun ijoollee baay'een dhiira tokko kan kobichaa se'anii dhiirri sun garuu kan nama lamaafaa ta'ee kan argame jira iddoo meeqaa kan janajjanu jira jechuudha isoo hin beekamin ijoollee walii hiriyaa ta'anillee gidduutti hin janajjana ton beekamin jechuudha. Kanaafuu jaarsa keessan yookaan jaalallee keessan kan keessan qofaa akka ta'u adda baafachuudhaaf amma dafaa profaayilii godhadhaa Facebookiidhaan godhadhaa TikTokiidhaan ni sirbaan kana baabbaradhu ni faarfannaadhaan kana baabbaradhaa. Bakka akkuma ofii keessan fayyadamtan sanatti miidiyaa akkanuma godhaa jaarsa keessan mul'isa. Yooni lakkina mul'isiin jedhe waa jirti. Usuma ni dideeyyuu ati maxxansi bakka.